Yaa qopheessitoota qophii dambalii jaalalaa, nagaa kun isiniif dhiyeessa. Akkam jirtu? Fayyaa keessanii? Nagaa kootti aansuudhaan ergaa koo kana akka qilleensa ranaaf oolchitanii kabajaan isin gaafadha. Haadha koo akkam? Nagaa keetii? Horiin, namni, qe'een hundumtuu nagaadha? Waa'ee kee dubbachuudhaaf yeroonis iddoonis naan hin ga'u. Kan kee dubbachuuf baay'ee natti ulfaata. Waaqayyo umurii dheeraa siif haa laatuun jedha malee waan an jedhu tokkollee hin qabu. Tokko jettee ergan garaa kee keessatti uumamee jalqabdee dachaaf gaara na waliin buutee anaan na nyaachisaa ofii kee garuu garaa duwwaa taa'aa turte. Haadha koo kan kee yoo maal jedhin gatii kee baasuu danda'a laata? Xinnummaa kootii jalqabee harka kee irratti of arge. Hiriyaa koo biraa osoo na hambisiin mana barnootaa na galchitee kun har'a sadarkaa yuunivarsiitii ga'een jira. Dhabuuf argachuu kootti, nyaachuuf beela'uu kootti ana waliin dhiphachaa turte. Ofii kee qullaa deemaa anaan daara na baasaa turte. Ofii kee garaan gaddaa anaan garuu gammachuu na gonfachiifte. Haadha koo nama gaddi koo garaa nyaatu, daarri koo mar'ummaan kee gubu, beelli koo hirriba si dhorkatu si qofan argeen. Ayyoo koo amma kunoo gatii hunda baasuudhaa baadhus dadhabbii kee siif deebisuudhaaf kun ani qophiidha. Yoo Waaqayyo jedhee anis barnoota koo xumureera. Harmee koo maalan godhaa miti silaa oduun homaa naman fayyadu. Kana caalaas anis sittiin baay'isu. Nagaan naaf jiraadhu. Mee kunoo haadha koo jechoota walirratti tarreessee yoo gochaa kee naaf ibsu ta'e jedheetin tartiibessee kaa'eera. Naaf dhaggeeffadhu. Ji'a 9 guutuu garaatti na baattee gaara saaf dachaasaa na waliin rakkattee utuu nan dadhabiin addanaan na geesse. Haadha koo harmee koo bakkuma na deesse. Haadha koo harmee koo bakkuma na deesse. Kan kee dubbachuun isaa hedduu natti ulfaata. Waanan jedhuun qabu fudhadhu galata. Gooftaan na gargaaree anis xumureera. Jabaadhu harmee koo wal argaan ga'eera. Gooftaan na gargaaree anis xumureera. Jabaadhu harmee koo wal argaan ga'eera. Nama hedduu keessaan si qofaa argadhe. Rakkina koo hundumaa sittan obbaafadhe. Tokkittii lubbuu koo naaf jiraadhu ati. Hamtuun sin argatiin baraama baraatti. Hamtuun sin argatiin baraama baraatti. Egaa haadha koo waan hundumaafuu nagaan naaf jiraadhu. Waaqayyo umurii kee umurii arraagessaa akkanaaf godhuun hawwa. Dhukkuba keerraas akka Waaqayyo si furuun abdii qaba. Nagaa naaf ta'e haadha koo biddiiqxuu hundeetiif ana dhala kee yeroo hundumaa yaada keetiin dhiphatu indaaluu ta'eeraati. Yochisu yonka'u siyaada biyyatu yonnugu siyaada waan tarkaana dhiibee siyaada ani sosan jibbee siyaada.